maaliif dhoksuu barbaade? Dubartiin yoo dhugaa dubbatanii wanta jiru hunda waan tokko osoo hin dhoysin yoo himan rakkinni hin jiru jechuudha. እሷን በየትም በኩል ማየት ራሱ አልፈልግም። እኔ ሱመያ አዲስ ታዲያ እግር ስከፍታ ማክራኛለችና ነው እኔ አሁን መረዳው እኔ ልጅ ወሳዘነኝ ግን እኔ ምን አገባኝ ራሳቸው ባቆሸሹት እኔ ሱመያ አዲስ ማጸደው ምን አገባኝና እኔ ገደል ትግባ ይመለከተኝ እውነቱን መቀየር ባልችልም አልችልም በቃ እውነቱ ይሄ ነው ተረዱኝ አልችልም እኔ ምንም እንዳልተፈጠረ እዚህ ጋር ገና ለዛውም የሰናዋ ፍለፊቴ ናት እዚህ ጋር ነገ የሆነ ነገር ሲፈጠር ለልጄ እንደዚህ አድርግ ለምለሷ ልጆች እንደዚህ አድርገ ይመጣል መጀመሪያም ሲመጡ እንደዚህ ነው አንቺ ቤት ተሟልቶልሽ የምትፈልጊውን ነገር ሰጥቶሽ ምን ቸገረሽ ተብለሽ መኪና አለሽ እንደ ልብሽ ነው የምትኖሪው ስለዚህ አንቺ እንደዚህ ተንደላቀሽ እየኖርሽ አቲገሩ ዋን ጉዳ ዋን ኦይሲቴፍ wanta kana inni dhoyiste ammas waan biraa dhagaa jiraani maalinni namadirratti jiruu kee jalqabu akka barbaadde dhagaye jiruu kee achumatti itti fuufuu jechuudha waan ati hojjechaa jirtu sirreessi wanta guddaa kana osoo hin himin namarraa hin dhageetti jechuudha ammas wanta sibira jiru hunda kanaan dura kasii dura kan jiru hunda isitti himuu qabda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabajamtoota fi jaalatamtoota maamtii akkam jirtu nagaa jirtu waan dhugaa haasa'aa jira isin jedhaa jira jiruu keessan irratti irra caalaan dubartii jechuudha soba hin jaalattan dubartiin soba hin jaalattu jiruu guddaa keessatti jaarsaaf jaartii ta'ee jiraachuu yoo barbaadan jechuudha waan soba hin barbaadan waan hin taane hin barbaadan dubartiin hin kijibe sobni yoo isin bira dhufe jechuudha jiruu keessan irratti yoo sobni dhufe jechuudha hin dhageettan dubartiin murteessuuf fagoodha haga murteessitu san wanta baay'ee gooti yoo murteessite garuu murtiin murteessite jechuun hin deebitu dubartii waan tokko hin deebisu haga murteessitu fagoodha yoo murteessite garuu dubartiin waan tokko hin deebisu jechuudha irra caalaan dubartiin tokko jechuudha sobni sobuu hin dandeetti garuu jiruu dhugaa irratti hin sobdu jiruu dhugaa yoo barbaadde jiruu dhugaa keessa hin jiraadha yoo jette jechuudha dubartiin hin sobdu dhiirri garuu hin soba dubartiin yoo ilma qabaatte jechuudha ilma hin qabaa jettee dubbatti dhiirri garuu yoo ilma qabaatellee hin dubbatu isa duuba ka jiruu san hin dubbatu jiruu san irratti waan tokko hin dubbatu maaliif dubbii Sumayyaan dubbattu dhagaa መጀመሪያ ከአዩ ጋር ገና ሲያወራ ገና ተጋባን ሲሉ አሃ ለካኒ እዚህም ለካን እንደዚህ አርጋ የርከው ለዛ ነው ልለው ነበር ማለት ነው እና በነገራችን ላይ ሰይድንም መጀመሪያ ገና ይሄን ነገር ገና እንደተጀመረ ነው እኔም ነገሩን ገና ሰይድና አዩ ተጋብተው ገና ቪዲዮ ላይ በጥፊ መታችሁ ከዛ ያወራን ነበር እኔና ሰይድ መደባበርም ያለ መደባበር እንዳለው ነው ትንሽ ያወራን ነበር በዛ ሰዓት ነው እኔ እንግዲህ ሱመያ ወሬው ቤቴ ድረስ ሰተት ብሎ የመጣ ማለት ነው ነገር ለእናንተ ስነግራችሁ ለምን አልነገርሽው ማለታችሁ ስለማይቀር ነግሬው ነበር ለሰይድ ማለት ነው ለሰይድ ስነግረው ምንድነው ያለኝ ችግር የለውም ይሄ ቀላል ነገር ነው ስመጣ አስረዳሻለሁ ነው ያለኝ እኔ መረዳትም አልፈልግም እንዲያስረዳኝም አልፈልግም አስቡት dubbii kana hin beeka garuu ani Sumayyatti tinimne nama biraarra dhagayte jechuudha nama wayiitti hime kanaan dura Said akkana naan jedhee natti himee ture kun laayifii guddaadha
wanta dhoksamuu miti. Namni daqiiqaa takkitti irratti dogongoruu hin danda'a. Garuu wanta kana sirreessuu ka qabu nama balleesse sani. Nama balleesse san yoosu sirreessuu qaba. Haga ammaa dho'isee haga ammaa osoo hin himin waan badaa godhe jechuudha. Jechuun namarraa dhageettee osoo isarraa dhageettee akkana dogongoree jira dhiifama naa godhi jedhee awwala osoo namarraa hin dhagahin osoo dhageettee silaa waan tokko hin uumamu jechuudha. Amma garuu waan hin taane godhe jechuudha. Ammas ani hin kijibu jiruu kee achumatti nama biraa wajjin itti fufuu akka barbaadde dhagaye. Sirrii jira yoo jette itti fufi. Garuu tasgabbaayitii wanta kana sirriitti qoradhu. Ammas waan itti saalfattu uumame malee waan ati itti gammaddu hin uumamne jechuudha. Hiriyaa kiyya ta'i, obboleessa kiyya ta'i, nama feetan yoo taatan dhugaa dubbadha. Kijibni maal faayidaa maaltu qaba kijibni? Waan tokko faayidaa hin qabdu. Waan guddaa tokko dhoysitee namarraa dhaga'uun jechuun miidhama guddaa qaba jechuudha. Ammas yoo dandeette kasi duuba wanta jiru yoo jiraate jechuudha. Itti yaaditittiin haa deebitu. Ijoollee tee argachuuf, Sumayyaa argachuuf, ammas dubbii kee yoo bal'istu jechuudha. Wanta baay'ee isiin hin dhageetti. Wanta baay'ee yoo dhageettu sirraa fagaatti malee si biran kalooftu. Atis murtii murteessite kana jechuudha. Osoo itti yaadin fuulduraaf maal akka dhufu itti yaaddee wanta dhufu san akkana dhufaa jettee jiruu kee keessarratti jechuudha. Ayyullee wanta si godhaa jirtu hin beeka. Yoo barbaadde hin hima. Natu beeka ayyuu waan godhu jechuudha. Ayyullee wanta si godhaa jirtu hin beeka. Wanta baay'ee hin beeka. Wanta baay'ee beeka. Jiruu kee achumatti maal inni maal jechuudha kun? Achumatti jalqabde. Daddaftee maaliif murteessita? Murtii kee waan hin taane keessa si galchaa malee waan tokko hin sirraa'u jechuudha. Ilmoota kee jaartii awwala argachuuf wanta ati godhaa jirtu sirreessisin jedhaa jira. Kunoo osoo sitti himu wanta kana dhufe jechuudha. እየነገርኩ እንደዚህ አይነት ነገር መጣ። አሁንም የተደበቀ ሚስጥር ካለ ከጀርባክ ፊት ለፊት ነገራት። እንዳልከውም አኩማ አትጀተቲ ባስቴ ጀቹዳ ወንተ ጉዳ ባስቴ በይቲ ሂሚ ጀቴሚ ኩኖ ባቴ ቲምቴ ጀቹዳ ቪዲዮ ከነ ላላ አላህ ካሰጠኝ ደግሞ ችግር የለውም ነው ያለው። ወላሂ እንደዚህ ነው ያለው። ለካንሱ የሰራውን ሰርቶ ነው። ወንድ ልጅ ከሌላ ስላለው ከሌላ ስለወለደ ከኔ ጋር ምን ወንድ ልጅ ያስፈልገዋል? ስለዚህ ምንም ሳይድ አልከፋውም፣ አልደበረውም። የኔ ሴት ልጅ መውለዴ ማለት ነው። አይ ሴት ልጅ ወንድ ልጅ እንደው እኮ ወንድ ልጅ መውለድ አለብሽ እንኳን አላለም። የሐራም ልጅ ወልዶ መጥቶ ዛሬ እዛ ኢትዮጵያ ሄዶ አዩና ግብቶ ሰና ላይ የሐራም ልጅ ወልዶ ኢትዮጵያ ላይ ልጅ አለ መኖር በምን አውቃለሁ እኔ? ምን በወጣኝ እናቴ ጨጓራ ይርድብን የሚለው በዚህ ባዩ ተናድጄ፣ በዚህ ደግሞ አሁን ይችን አዩ ዘመርዝ ጥጥታ ገባት። አሁን ደግሞ ይቺ የልጁና ስለሆነች ካላገባዋት ሌላ ነው በይ ሂሚ ጀቴ ኩኖ ባቴ ሂምቴ ጀቹዳ አኒ ገሩ ወንተ ከና ሱመያፍ ሂንዱበኔ ዋን ቶኮ ናሶይኔ ከሲፈካቱ akka qabdu hin beeka. Garuu kun dogongora xiqqittii keessatti ka uumame isa san sirreessuuf jechuudha. Dubbachuu qabdaa silaa osoo namarraa hin dhagayin dura jechuudha. Ati osoo himte waan tokko hin uumamu, waan tokko hin ta'u. Maaliif dubartiin dhugaa barbaaddi? Dubartiin
fundura akkanatti dhuftee akkana dogongoree jira dhiifama naa godhii osoo jettee ati himte sila awwala jechuudha waan tokko hin uumamuu ture garuu amma dogongora guddaa dogongorte ati dogongoro bal'aa akkamitti akkasii sirreessuun beekuun waa'ee kee ani hin dhiisu asitti akkanatti dubbadhaa malee si sirreessuuf waan hin taane hin jiru jechuudha siif aniif Sumayyaa na dubbisti sirriitti na dubbisti isii deebisuuf garuu amma humna kiyya caalaa ta'e maaliif ammas isiin dhageette jiruu kee achumatti jalqabde jiruu kee bakka guruun deemu yamanirraa guruun deemu jette achumatti jiruu kee jalqabuuf yaada kee hunda na bira hin ga'a wanta ati yaadde hunda na bira hin ga'a jechuudha kana itti yaadi ammas dogongora guddaa keessa jirta yoo dandeette dogongora keessa jirtu san sirreessuuf ka'i waan hin taane keessa hin seenin aariidhaan wanta godhaa jirtu sirreessi aariidhaan wanta balleessaa jirtu san sirreessi kanaaf Saidoo ilma jechuun homaa miti rakkoo hin qabu ilma argachuun homaa rakkoo hin qabu anyways uumama san waan tokko godhuu hin danda'amu jechuudha garuu osoo hin dho'isin dhugaa dubbachuu qabdaa turte haga lubbuun keenna jiraattu jechuudha jiruun keenna itti fufaa sobni dhokattee hin jiraattu dhugaan dhugaadha dhugaan hin qallatti malee hin cittu kana jechuun siif gala jechuudha Sumayyatti wanta si duuba jiru waan hunda ammas yoo jiraate jechuudha osoo waan tokko hin dho'isin itti him yoo dandeette malee hin dho'isin ምን አይነት ሴት አይደለም ለምን መጀመሪያ ከመድረግ በፊት ወላሂ በርዘግጭ ቁጭ ነው ማወራው እኔ ይሄን ነገር ባረገው ይጎዳኛል ወይስ አይጎዳኝም ከዛ ነው ነገሮችን ካደረኩኝ በኋላ በቃ የሆነ ነገር ይሁን ብዬ የሆነ ነገር ተሎ አላረግም ለመወሰን በጣም እቸገራለሁ ማለት ነው የሆነ ነገር ይሄ ነገር ቢፈጠርስ በኋላ እንደዚህ በሆነስ ብዬ አስባለሁ የሆነ ነገር ከወሰንኩ በኋላ ደግሞ ማለት ወደ ኋላ መመለስ ስለዚህ ከሰይድ ጋር ጋዱበት ሱመያስ ከናፍ ammas wanta biraa yoo jiraate jechuudha akkanumaan baatee abdii kutadhe kan jette san sirreessi abdii hin kutanne abdii kutatte san sirreessi ammas afaan kee dubbatee malee dhugaa hin dubbanne maaliif ijoollee ta'e hin barbaadda jaartii ta'e hin barbaadda kanaaf sirreessuuf ammas yeroo qabda sirreessi yoo dandeetti sirreessi irra deddeebi'ee sitti hima yeroo qabda abjuu kutadhe kan jette san ufumaa tuttuyxee akka dhugaa baastu goote ati situ tuttuqee Sumayyaa tuttuyxee wanta isii bira jiru jechuudha ammas yoo akkana jette wanta biraa hin jira jette soquun isii hin dhaabu gizee hundaa waa'ee kee soquu waa'ee kee laalu waa'ee kee arguu waa'ee kee argachuu hin dhaabdu jechuudha maaliif atillee humna itti kennita kana dhaabii addaan baasi laali sirreessuu yoo barbaade jechuudha